Nuti ilma namaa lammituu lammiidhaaf dhukkubee hadooda. Ani sirbuu dhufne dirqama lammummaa bayadhuufi qooda. Isinis bayadha waliif illee qooda. Akka seenaan baru nu gaafanne buuda. Gaafiin saba kenna gabrummaa hin feenu dinne nu haa gayu. Gabrumfataan feenu akka nurraa ka'u. Waraanni wayyaanee Oromiyaa keessaa akka dafee bayu. Uummanni Oromoo biyya isaa irratti akka abbaa ta'u. Kabajaan jeneraalummaa Oromoo oguu isaa hojiidhaan harkatee ifachuu dadhabuudhaan harkatee Jeneraal Umar Suleeyman amma booda artist Umar Suleeyman jechuun yakka. Jeneraal artist Umar Suleeyman maqaa kabajaa hojiidhaaf isaa kenname itti xiqqaata malee ittiin guddatu. Albiin na dhagaya bakka dubbiin jirtu isiniif odeessa. Meena tuuka bu'aa yaadaan isin fuudhe Oromiyaa bal'oo keessa isin geessa. Uummanni Oromoo warri biyya keessa harka wal qabate irree ofii kaase. Diina qawwee baatu shimaluma. Ummanni keenya hidhannoo onneetiif hidhannoo surriitiif tokkummaa ofii mooyatee jira of harkaa qaba sadiin kan. Yaa dhaabbota teenya wanni isinii dhaamu. Namni mana tokko wal wajjiin ijaaruuf citaa waliin haamu citaa waliin saamu. Isin obboleeyyan ilmaan abbaa tokkoo manni keessan guddaa biyyi teessan bal'oo. Isin biraa taree ormayyuu hingaa maaltu ta'e rakkoo ja'anan. Mana waliin qabdan wal duraan diiginaa wal wajjiin ijaaraa. Yoo kun dhaaba fidu kun maagaraa fidaa. Yoo kun gaalee fidu kun wancitaa fidaa. Hunduu wal gargaaraa. Waliin caasina harka wal qabadha. Waliin bahaa gaaraa. Diina saba kenna lafarraa dhadha'u irraa godhaa daaraa. Daddaffii tanatti ummata dhaqqabaa baraaraa jedhamsa kana isaaniif dabarsa. Walumaa galatti dhaabbotiin kennas ummanni keenya ka islaamaa ka kiristaanaas ka waaqeffataas akka sabaatitti wal taanee harka wal qabannee sagalee ummata keenya akka taanu ka jedhu dhaamsi kiyya guddaan. Yaa ummata keenya warri biyya alaa dafa walii gala ofirraa cufadha hula alaan alaa. Yaa ummata keenya warri biyya alaa dafa walii gala ofirraa cufadha hula alaan alaa. Harka wal qabadha tokkummaa jabeessa. Dirree qullaa irra wal fixutti jirra. Haalli jijjiiramte dubbiin achi hin jirtu bakki tokko leessa. Bonni biyyaa faatiteen laal Oromoon biyya keessa yaafii falmataa jirti kaan wal dhageen. Warri biyyaa lubbuu fi kafalee tuluraa warri alaa walii galtee kafalti barbaadu tolaame walii nu galaa bilisummaan dhaabatte eegaa jirti.